harka fuudhee kabajamoo dhageeffatootaa fi daawwattoota reediyoo fi TV Qeerroo Ganamaa kan daawwachaa jirtan reediyoo fi TV Qeerroo Ganamaa magaalaa Haramayaa irraa isiniif dabru oduudhaan jalqabnaa. oduu waliin Anas Maammadii fi ogeessa kaameeraa Maamud Abdallaa waliin taaneeti. dura irratti hanga oduutiin jalqabna. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed badhaasa Chatham House bara faranjoota 2019tiif kaadhimamanii jiran. Dhaabbatichi bara faranjoota 1920 kan hundaa'e yeroo ta'u, ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed eega hooggansatti dhufanii hojiilee hojjetaniin badhaasa kanaaf kaadhimamanii jiran. Oromiyaadatti biqiltuu miliyoonii 250 ol guyyaa tokkotti dhaabamuuf qophiin xumuramu biiroon qonnaa fi qabeenya uumamaa Oromiyaa beeksisee jira. Sagantaan dhaabbii biqiltuu kunis adoolessa 22 bara 2011 Oromiyaa guutuu keessatti boolla biqiltuu miliyoona 250 kan qophaa'e irratti kan dhaabamu ta'uun ibsamee jira. Amma gara bal'ina oduutti isin dabarsina. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed badhaasa Chatham House bara faranjoota 2019tiif kaadhimamanii jiran. Dhaabbatichi bara faranjoota 1920 kan hundaa'e yeroo ta'u, ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed eega hooggansatti dhufanii hojiilee hojjetaniin badhaasa kanaaf kaadhimamanii jiran. Bal'ina oduu kanaa akkatti aanutti isiniif dhiyeessina. Dhaabbanni dhimma idil addunyaa mootii Biriitaaniyaa Chatham House ministeera muummee Dr. Abiy Ahmed Itoophiyaadatti jijjiiramni hawaasummaa akka dhufu, walqixxummaan dubartootaa akka mirkanaa'uu fi tumsi biyyoota gaanfa Afrikaa akka cimu hojjechuu isaanii ibsee jira. Dhaabbatichi ibsa isaatiin muummeen ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed sirreeffamtoota 1000 lakkaa'aman gadhiisuudhaan miseensota kaabinee isaanii harka 50 dubartoota muuduu seerota hacuuccaa fooyyeessuu fi ifaajjii isaanii ibsee jira. Badhaasaaf kan kaadhimamaniifis siyaasa hirmaachisummaa uumuu fi walabummaa yaadoo fi ibsachuu irratti jijjiirama Itoophiyaadatti fidaniini. Dhaabbatichi badhaasa bara 2019tti namoota kaadhiman keessaa Dr. Abiy Ahmed ta'uu ibsuudhaan hojiileen armaan olitti ibsamaniin kan badhaasa kanaaf kaadhimame ta'us addeessee jira. Oromiyaadatti biqiltuun miliyoona 250 ol guyyaa tokkotti dhaabamuuf qophiin xumuramuu biiroon qonnaa fi qabeenya uumamaa Oromiyaa beeksisee jira. Sagantaan dhaabbii biqiltuu kunis adoolessa 22 bara 2011 Oromiyaa guutuu keessatti boolla biqiltuu miliyoona 250 kan qophaa'e irratti dhaabamuun ibsamee jira. Bal'ina oduu kanaa akkatti aanutti Maamud Abdallaa nuuf dhiyeessa. Sagantaa biqiltuu dhaabuuf adoolessa 22 bara 2011 qabame kanarratti hooggantoonni mootummaa sadarkaan jiran, hojjettoonni mootummaa, abbootiin gadaa, beektonni, hayyoonni, dippiloomaatonni biyyoota alaa garaagaraa ganama sa'a 12 irraa jalqabee hanga galgala sa'a 12tti duulli kun ni xumurama jedhamee eegama. Kun immoo riikardii biyya Hindiyaa biqiltuu dhaabuun guyyaa tokkotti miliyoona 60 dhaabuudhaan akka addunyaatti ittiin beekaman harka dachaa 2 oliin kan caalu Oromiyaa qofatti riikardii haaraa akka addunyaatti galmeessuun akka danda'amu tilmaamamee jira. Hojiin dhaabbii biqiltuu kun guutuu biyyaattis akka gaggeeffamu ibsuudhaan uummanni naannoo Oromiyaa waamicha muummee ministeeraa Dr. Abiy Ahmed gammachuudhaan fudhachuun kutannoo fi xiiqiidhaan namuu iddoo jirutti gahee isaa bahuudhaan seenaa akka galmeessu waamicha godhanii jiran. Kabajamoo dhageeffatootaa fi daawwattoota reediyoo fi TV Qeerroo Ganamaa oduun har'aaf qabannee isiniif dhiyaanne kana fakkaata. Oduu waliin Anas Maammadii fi ogeessa kaameeraa Maamud Abdallaa waliin taaneeti. Gamanumaan nagaatti isiniin jenna.